sagal mo radio arrat biyole soromia ra jalbilise mo jalbilise nagal mo radio arrat biyole soromia ra jalbilise mo jalbilise ayye jalbilise maka hanke gutun wipsi dagge fattot kenna walbar makanki bilise dido dubana anjeda ayye jalbilise lol aga yidda misadi dukalle tayrat bilise endote jedani full media ra matasa jirani jiraachu hanke dagge fattot af ips nindu nenjira tamahasa tana qabsaawo ta jesu war khambirat wa naramiti namonni ololo pidiyo be hawan kan sirri gad fagen nambehu qabsaawo ne arwali injur khunini akolol warran nami adunya haner jiru namdiqa ojjalo li tokachita abalundue namumqabe hanif namumful behan guya guyano war ijesu war birata ramiti ejesa tumturan kunammo sababi warra guddani wan soda raqabanif wan qabsaawo tani rasoda gudda qabanif alkani guya warrafani imbullef soda sanif jecha kanta haraha inammo de gartot qabso tana amile qabsu abtido wu tana fakanta qabsaawo ni famo de gartoni waran bilisu moromo olle nakasmo bilisu moromo olle ni kanaf jedani osodu ayu mal qaran warega maf bani bar warega mamale bilisu ma namo induftu warega mamale biyu fi argachun danda wareegama male arsa khafala male khayo ganan bani sungal manga undenda wareegamne khayo tengal mangene biiten digani jarra enne banne male rasa galle cal jenne rasa khe imna jenne ban o so wareegame yu fula jalla meka dage fula qabsaawt meka dage war ugarra war wareegam jechu khanaafi wareegami ki kawde san sun dara dugami ti khanaaf de gartoni len qabsaawni len qabsaawni silaftu sirri behani de gartoni waran bilisum moromo jalatoni qabsotana warisuni vje tani rifattani hirifatina oso waregame yammo ambak duga dake kayo suni racite cikitani bakkan ke sabasu ni tugutani daran qabsaawu taduri cala qabsooftani hayo tan fulan gau qabdani male waan tan avjetani rifattani amile dabdani abdini san captu tokollen jiraachun qab dinni ammo abdi soba ofhe kaye agdika alkan tokochan bilise ya do khale jedan suni yu eda yu nagambul warri abdi sobatin fubute nam abdi sobatin jirat biraya abdi dugatin fubuta anni jira qabsote sana kumduran qabsomnu hayo tan kumduran de gertani titfu famale gon kuma wana amileni san cabte qalbini sarifattu biraya anin jira tana jechu barba jalbili selol sunke jirta he jira qamanu ali lol suni akamtur lol sunke sa tammo injifanno bonsa din ragarnama diddam shani de kani yulti yanarge nami madagar kudani shani oliti meshan kilashi kanui namu akaman kilash gar kudani ja oliti nyororo abba dibba sasadiq abattu karisas dibsa galik abdugutu walin rayne dinni sun edud umate refisan illa gammatun fudanne alkani da mo warabisi nyate jira ko de fannu umatana no sun rabate refisani tun guranne bale he sajjisite warabisi nyate jira jedani isana mo qabsa tokko duye dani ololoni mala khaisani hadu mat sun ille namuma dale khaisani budda sun tokko le nami akkan gar gale millatin jiru ina walanne le ref sun gutu binesa nyate jecha jira kumati asawut lolli sun lol gudda ture ali lol sun ille na al baye injifanno bonsa galmesin ala kasi ala kamale bareda ture umatina anno suni amora gaba warani bilisum moromo ag barbadio loles ag barbadio injifates ankan din rajese kan din rai he jede da da chumbehu amalum waran bilisum moromo ti khun nu injifanno ke nguddani gaf pite nar ganne male gaf wan bane sun galma genne male arlo le qawwe dibale ikanne kumale ikanne yero suni fata uti male injifanno din injifanne jenne dibedanne gamannuf dibi hinqam injifanno ke nguddani bi hay nar khina defachu ali lola kasture dinni lafati namne madollen baye turte haware ha isan rad umatelle namin dianne nu ammo achiratti naguman bane jallan namlam qofanu ramadaye laman sulle mado dandammi toko gar sarba hana toko gar arka kan fonum ke bate namu undini yu nagan lor sunirat injifanno milki garin tumurre khane achi debine akki dinni ololsun tokolleno manjira garu wanni tokko umate hembe hukop yero dinni cala tololettin waran bilisuma oromo fin dedu yero fi umacha olana khana kasi sirri lalani be hukaba yero fi umatani dachi hanirra sera male nami warri bobba fatsuni ingali yo nami rad umate nami itti yu nafin kani faalla isa qafsaawot fin de ebelu jemne jida nami amal war khana behu achira yu bachuni danda khana faali lol khana kastur ayye jalbilise gambirati ni sante tani lolu jirtani ololli bira mo hoppi di on demsi su jirt warani bilisum ma oromo zoni hibba hagodim borana khesa cabe galu fi jetti akam wol dabbi kes khesa jira ma woni ol appi di on asoftu
ee waaye kanaan seenaa bilisuma oromootiin mootummaa Itoophiyaa jidduu jiru namni sirrii beekni beeka. Mootummaan kun dhaabtaan waraan bilisummaa oromoo kan takkaa ololaallee cabsuullee hin dandeenye lolaallee cabsuu hin dandeenye keessattuu bara as dhiyoo waggoota yeroo dhaabni biyyaa galeettiin lolootti ciccimaan deemaa turu wagga sadii asii kan keessatti lol gugurdaa waraan bilisummaa oromootii fi waraan mootummaa kan jidduu ta'aa ture. Waraan kanirraa lol kanirraa tammoo waraani mootummaa addunyaa kanirra dhumate sadarkaa ammaantan nam lolatuun kan makalaakiyaadhaan tokkooyyuu dhabee humnaddeedhaan ijoollee xixiqqoo tokko leenjisanii hoteel keessa barandarra ijoollee olii guuranii sun loltu godhachuu jira waraani mootummaa guutummaa waraan bilisummaa oromootiin barbadeeffame. Kanammoo akka barbadeessanii jedhanii nuumiti qaamuun warraarra gabaa waraani bilisummaa oromoo nu fixeedhe biraanuu juulaatiyyuu gaafa lixi deeme dubbachaa ture jechuudha. Warri lixaan nu fidhee jirraa jenne kun waan rakkoowwan biyya nyaattee ol nu kakkaatee hakalee fixanii dhaaddatan kami haar rakkoowwan biyya nyaattee ol haati jedhan kam. Kan keessatti sobanii dibbee dhaananii malee. Akka waraanni bilisummaa oromoo isaan injifatee fi wareegamas ta'e madoon gar waraan bilisummaa oromoo waanum xiqqoo akkasiin turte. Hara warraa ammoo akka waraanni warra baay'een irra dhumate raga suniyyuun ba'a. Taan ammoo dhimmo lol deemaati jiru nyaaphee hara lolaatiin gonkuma waraan bilisummaa oromoo hin danda'a hayyattamani warri illee. Hara olola kanaan ni cabsinaa ni milkoomnaa jedhanii yaadan. Kanaan dura ammoo baroota dabre keessa bara 2001 2008 dhaabkan ololootu madda addaa irraa toofanii shiree hedduu xaxanii cabsanii gargar baasanii biyyaallee galchaa turan. Ardhallee ammoo olola akkasii sun yoo oofne ni milkoofnaa. Waraan kan cabsine galchuu ni dandeenyaa abdii jedhe qaba warri. Abdiin sun ammoo abdii ofiin soban malee abdii dhugoomtuu miti. Waraanni bilisummaa oromoo namni tokkoof lama ganuu danda'a. Qabsoo naga ag bilisummaan adoo bilisummaan oromoo boriillee jedhan namni har'allee galuu danda'a. Gantuu yoomillee hin dhabamtu. Abbaan barbaadu tokko lamaan haganuuti gar gidduu qabsaa'otaatti ammoo wal dhabdee fi wanni qabsoon tun qabsaa'onni kun caphanii galaa jedhan jiran tokkollee olola malee homan jiran. Diinni hara qawweetii waan nuuf dadhabeef jecha hara olola kanaan ni milkoofnaa waan jedhan yaadan. Kanaaf sun yoomillee ittiinlee milkaanii ololli akkasii adeemu malee gidduu qabsaa'ota gonkuma diigumsi akkasiillee wal dhabdeen akkasiillee akka zoonii hibbaatti hin jiru. Addaatti ammoo wanni warri hara ololaatiin zoonii hibbaan irraa qiyyaafatee fi zoonii hibbaan soda guddaa waan irra qabaniif qabsaa'onni ciccimoo gaggameeyyiin zooniin kun bu'uuraa qabsoo tanaatii jedhanii waan amananiif jecha olol guddaa zoonii kanirraa deebisanii zoonii kan diiguu barbaada sila warri. Garuu sun hin milkoofneef illee hin milkaa'uuf illee wanti deemaa jira ololii guddaan sunleen waanum sobaati malee wanni dhugaa tokkolleen hin jirtu. Waraani diigamuu jirkami halolee guyyaa guyyaan nam injifachuu jirkam. Dhiyoo tanaallee torbaan lam dur dilootti lolee waraani hin qabu 11 hiikkate iddi lolaa akkas barbadeessee gar nam 10 wayii irraa ajjeese nama gar 6 madeessee meeshaa hedduullee irraa hiikkate kaampii iddi lolaa jechuu. As deebisii loli sadee sun osoo addaan hin citin 7 keessatti asii dukkallee taasifame aanam yoo gandi dukkallee jedhamu kanaa taasifame kanirraatti ammoo isiinuu hin afneef jecha kan boote faallaasaa ammoo qabsaa'ota ebeluun du'e ette dibbe dhaanaa jirti jechuudha. Qabsaa'onni diigamuu jirti wal dhabdee waraan bilisummaa oromoo jidduu jiraa jecha hara kan waraan bilisummaa oromoo nu fixee gaagaa maganganuurraan ga'ee jedhanii wal biraa sa'uu waan hin taa'aniif jecha. Olol diigumsa akkana kan oofu jirti malee wanni akkasii tokkollee ni jirtu jechuudha. Ayyee jaal bilisee ulfaadhi miseensota deeggartoota qabsoo bilisummaa oromoo uummata oromoo bal'aa duheetiif gaddu gubbaa jiran haayiwaan nyaaphi jedheen kan dhugeeffatanii rifannoo guddaa hee jiraniif maan dhaamtafi? Dhaamtu guddaa nan qabu yeroon ammaan tana hee jiru yeroo akka malee murteessituutu yeroo akka malee jajjabduullee uummata oromoolleef qabsaa'ota bilisummaa oromoolleef. Bar duri caalaa barri oromoon dhumachuu jirtu gidiraaf roorroo namtuun uummata oromoo kan ergaa jirtu bararra kan. Akkasuma immoo yeroo nati daran ka duri caalaa aarsaallee haffaltee wareegamaallee haffaltee bilisumma barbaansuutti yeroo nu baanuuf yeroo nuti ceenu har'aan tanaa jechuudha. Ebeluu wareegameef rifachuun hin ardubbiin. Ebeluu yoo wareegameeyyuu bakka ebelu eenyu bu'aadhe nama mata mataatuuf qopheessuu qabaa jechuudha. Olol diinni ofirra gurcufadha dhaamsan akka deeggartootaafis. Waraan bilisummaa oromoo illee taana qaba. Abaluu wareegame beluu wareegame waan jedha irra gurcufadha wareegaman malee wayii ittiin ba'anis laaftu wareegaman malee bilisummaa hin argatan. Biyyiti kan wareegamin namni biyyuu fi bilis baasu tokkolleen hin jiru. Biyyiti wareegam malee ijaaramtu tokkolleen hin jiru. Kanaafuu olol diina gurra irra cufadhaa yeroo fardii yeroo jajjabduu haa durii caalaa
ejjanno tokkoon hamaallaqaan qarqaar maallaqaan ka yaadan qarqaar yaadan ka qawwa dhuhaase lol dhuhaasaan ka duri caalaa fuul duraas socho'anii ejjanno tokkoo fi murannoo tokko haayotan galmaangaanii uummata oromoo boo'ichaan roorroomtuun ni jirkan yeroo keessa baasan malee yeroo namni waan didiqqoof jedhee rifatuun nam tokko ha du'ee fi yoo harka rifanne taane waan seenaa uummata addunyaatii yoo keessa hin jiru gocha suukaneessa gocha golgoloessa gocha safuu uummata oromoo biraatti qaanii hasadarkaa shamarran gudeedu bir dabrani sadarkaa ilmaan dhiiraa gudeedu waan afaaniin haasa'uun nama ceerfachiisu sadarkaa sunir jirani namni suniifuu hin gaddini nam tokko hawareegameef gadduun qabu dubbiin ammoo gaddani taa'uuniti gaddi san keessa hara ittiin ba'an barbaadu haraan itti nubaas ammoo tokkochi qawwee calla tokkochi lola calla waan danda'anii qabsaa'otaa fi waraan bilisummaa oromoo waan danda'aniin uummata oromoo deeggartoonni hundiin waan danda'aniin bir dhaabbatanii ceera fokkootan keessa eebee uummati kun keessa jirkan keessa uf baasuuf tattaafachuu malee yeroo ebiluu takkas ta'ee jedhanii rifatanii miillee rifachuullee qabanii dhaamsan uummata oromoo akka waliigalaa qabu han safuun guddoon nur jirti ceerii hamaan nur jiru nu uummati bal'aa na gangahu ha deeggartoota gangeetti qabu. Ha shamarran hagan geetti qabnu, ha qeerroo hagan geetti qabnu, ha jaarsaaf jaartii qabnu, uummati bal'aan hagan gaammoo sab diqqaa hanaan, murni diqqaa hanaan gabroome halkanii guyyaa doorsifamaa, roorrifamaa, ajjeefamaa, gidirfamaa, jireen dhabu jechuun waan akka malee ceeraati. Ceerri guddaan nuti jiru gabrummaa malee gabrummaaf jedhanii wareegamuu miti jechuudha. Wareegamuun gabrummaa jalaa of baasuuf. Kanaaf yeroo namni mudhii dhatee ittiin karaa tokkootti. Fuuldeeffata hiriir asiif achi olol siyaasaa gulo dolleelleeqin karaa tokkochi uummata oromootiif baasis karaa woboo qabatanii daandii woboo waliin gar fuulduraa yeroon tarkaanfatan ardhaan tanaa jedha uummata oromoolleen deeggartoota waraan bilisummaa oromoolleen waan dandeettaniin ka duri caalallee qabsaa'ottan bir dhaabadhaa gabrummatan uummata oromoo kanirra haasaa holoonitan oromiyaa irra haasaa bilisuuf baasaa ha bilisi isan baasaa moo isan malee namni sanirra eeggatan tokkolleen hin jiru jabaadha haa falmadhaa jedha. Ayyee jaalbilisee guddoo galatooma ka dhaggeeffattoota raadiyoo ayiratti biyyoolessa oromiyaa gaafiif deebiin waliin gooteef galatoomi bilisummaa argiisiin jedhe. Isagava modole fakada kira ole ya fakada mabiza ya urji bakaya gota duga sirasha ya urji bakaya gota duga sirasha uva fakada jalai gota marge jira gota marge jirai uva maroko jala gota marge jira Alota kube marge jirai uba golicha jala gota tu marge jirai uba sanyi jala gota tu marge jirai uba bobba jalai gota tu marge jira gota tu marge jirai raga machu mayana
Waka baradera roron sigame Yela de bufi bakalane Anyinko tango tuma Anyilencha lenchuma Nikilo takeza Anko monyonjipe, manko monyonjipe Jirma mukankabu, jirma mukankabu Otu mota keza Anabi inji pe sanyi na manyata sanyi mililiki Ayo nabi ille mayo mililiki Utuba koranani sala chuto kuma Kanabangantujibe Alati kojobira Benu zibananjira Ona jeze vonyata yonre bananyata Jere abdi tasfaye, jere abdi kilata bari Anyingo tago tumasanyi Akam nagajir tu faya kaisani Ega ololi karadadda tinde majira kaisuma ololi Iye nyakana de majiru Warana bilisuma oromo gara zoni lit ajro ni akawan hoganan warana bilisuma oromo jal marron waregameti ololi hamana kamale de majira kamakani ni jalite nya kuma yu ipsite jal bilisen akawan waregamteti dubacha turte ega kunundumtu soda kabanira soda warana bilisuma oromo warana bilisuma oromo akamale jajabachu dan dine sa gompisa jirachu dani baragin sarra kan ka'e motummani diktatara kan Abiy Ahmedin hogganamu olola adadda omisha bulajechada ololli kunundumtu ummata kenya degertota qabsaawta akkasumas misensota hafnan walumagalatu manni oromoda akka shororkaw agarte jarri kuni cabaajirani jarri kun akasta ajirani hoggantota dabaajirani jani akasanni wareeran sodatan gochu dafi yero kasi kesati yero hoggantoni partile siyasa heddun qabsaawon heddun hidamani jiranitti waan akkasi omishun saani gama tokkoon abdi ofi muratan sana ummata kenyatti dabarsu yaadani techaadha jaal marroon haala gaari kees akka jiruufi qabsoo finiinsa akka jiruuf injifannoo galmeessa akka jiru odeeffannoon gama si arganneen mirkaneessa gama biraatiin odeeffannoon ganama kana gara finfinneetti nugaa jiru gaafataman yookiin immoo miseensi koree hojii raawwachiiftu warra kaafao yookiin immoo ofiisii obbo Olbaanaa Leellisaa maatii isaa deemanii maatii isaa bakka jiraatan baadiyyaa deemanii akka isaan obbo Olbaanaan asitti dhokatee jira asitti maarree ta'ee jira jedhanii maatii isaan irratti jeequmsa akka fidanii fi sakatta insa maatii mana maatii isaanii irratti akka godhan odeessi keenya ni ibsa. Gama kanaan akka obbo Olbaanaa Leellisaa gullallee poostitti manitti obbo Olbaanaatu as dhokatee jira jechuun mana maatii kiyyaa baadiyyaa irratti sakatta insa godhanii maatii koo doorsisanii baay'ee miidhanii haala hamtuu irraan gaane kan jedhudha. Egaa guyyaa irraa manni maatii obbo Olbaanaa Leellisaadha poolisii humna addaa Oromiyaatiin kan sakattaame yeroo ta'u doorsisni sodaachisni maatii obbo Olbaanaa irratti raawwatamuusaa isuma mataa isaarraa dhageenyarra jechuudha. Tarii waan kana iyyaafannee walitti deebina. Maaltu ta'ee haala gaariidhaan isarraa qajeelotti akka dhageenyu abdiin qaba. Egaa walumaa galatti akka beektanii obbo Olbaanaa Leellisaa yeroo adda addaatti nama mana hidhaa keessatti akka malee dararamaa tureedha. Yeroo hedduu hidhaa keessa ture bara 2000 irraa jalqabee yeroo adda addaatti hidhaa keessa ture bara 2000 gara waggaa 10 fi ambootti hidhamaa turanii sana booddee bara 2011 hamma 2018 waggaa 7 oliif mana hidhaa Maakalaawii qaallitti bakka hedduutti hidhaa keessatti nama dararamaa tureedha. Manni hidhaa isaanii faara miti garuu wanti isaan gochaa jiran maatii isaanii shororkeessaa maatii isaanii irratti wanti godhamaa jiru kun waan akka malee hamaadha. Egaa kuni mootummaan gabroonfataa mootummaan Abiy Ahmedin hoogganamu akka malee abdii murannaadha fi gara itti badu gara itti baqatu barbaaddachaa kan jirurraa shororkaa'ee uummata keenya shororkeessaa jiraachuudha. Mee egaa ammaa fi sirba sabboonaa kanaan
turti gari sinin jenna wannu fana tura. Gava modole vakada chiraole ya vakada mabiza ya urji bakaya gota duga sirasha ya urji bakaya gota duga sirasha o baba kada jalai gota marge jira gota marge jirai o ba maroko jala gota marge jira Allo ta kube marge jirai goba golicha jala gota tu marge jirai goba sanyi jala gota tu marge jirai goba bobba jalai gota tu marge jira gota tu marge jirai la gama chuma yana waka baradera roron sigame Ila debu vi bakalane anyingo tango tuma anyilen chalen chuma ikilo tageza anko monyonji pe manko monyonji pe jirma mukanka bu jirma mukanka bu o tumo tageza anabi inji pe sanyina manyata sanyemiliki Ayo nabi le ma yo miliki utu ba koranani sala chuto kuma khana bang kan tujbe khana bang kan tujbe halati ko jobra benu zibana jira ona jeze bonya ta yondwe bana nyata jere abdi tasfaye jere bikilata bari Anyi gota gotu ma sanyi lencha lenchuma Gota muti zinara Zinob zentan jade Inob zentan jade Mariman konda dave Mariman konda dave Mariman konda dave Mariman konda dave Imanon gororte Bakela ke sakti Olol tun ololte Ola buna ke sakti Ya vakada mabdiza Sumadina maksiza Tanyi gota gotumai Oktu bakan kenu Unde gada gota ko Lencai jabar pada, lencai jabar pada. Gota muti zinara, adunya nusiwama, madunya nisiwama, ata dunya nisiwama kai.
Obsi. Tole daawattoota keenya waan amma oduu keenya miidiyaa dadacha Oromoo irratti dabarsine haalli biyya keessaa keessumaa immoo waan maatii obbo Olbaanaa Leellisaa irratti godhan kan gabaasne sana ammatti kallattiidhaan isaan argannee jirra. Isaan wajjin turtii goona. Akkana wajjin turtan abdii qabna. Kallattiidhaan bilbilaan isaanii bilbilee jirra. Tarii gabaayeen keessan beektu obbo Olbaanaa Leellisaa nama waggaa hedduudhaaf manneen hidhaa Itoophiyaa keessatti dararaa guddaa argaa turanii bara 2000 irraa jalqabanii amboo otoo naafnee achi immoo Maakkalaawwi, Qilinxoo, Qaallittii fi iddoo adda addaatti dararaa guddaa irra kan ga'aa turee fi sabboonaa Oromoo, kaayyoo bilisummaa Oromoo, rakkoo Oromoof nama of kennanii hanga dhumaatti dhaabbataniidha. Nama kaayyoo isaanis irraa duubatti hin deebine. Nama dhugaadhaa fi haqaaf, bilisummaaf, walqixxummaaf, dimokiraasiif qabsootti jiranii fi yeroo adda addaatti immoo mootummaan kun dararaa jiru keessa nama tokko. Kanaaf daawwattoota keenya kallattumaan gara isaanitti deebina. Mee obbo Olbaanaa akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessanii? Tole, kuni caaladha. Miidiyaa dhaddacha Oromoo jedhamurraa isin bilbilee. Egaa akka odeeffannoon keessumaa miidiyaan tokko miidiyaan Gullallee Poost jedhu maxxansanitti guyyaa har'aa maatii keessan deemanii mootummaan yookiin immoo poolisiin humna addaa Oromiyaadha mana maatii keessanii deemanii sakatta'anii obbo Olbaanaatu asitti dhokatee jira. Jechuudhaan akka dararaa guddaa irraan gahan dhageenye akkamii waan kun iddoo isin jiraattanitti moo bakka biraatti kan sakatta'insi kun godhame? Gama biraatiin manni murtii waan xaaliyaa isinii kenne qabaa waan seera eeggate? Wanti kun yeroo lammaffaadhaan kanaan dura amma ta'e kun biratti kaleessadha kan ta'e akkaataatti godhama malee kaleessa gara waaree jiru kan nama kan ta'e. Tole. Iddoo kana jiru kan ta'e baadiyyaa jiru kan ta'e mana abbaa kooti baadiyyaa keessa sanduuqaa kee abbaa kooti jaarsi gara nama waggaa 85 ol naannoo nama waggaa 90 fi jaarsi iddoo keessatti hin deemanii keessa kan hin turaniiru. Tole. Isa dura hamma karaan dura buraayyuu mana buleessa tokko jira argaa ture achiin jajjabanii ijoolleen xiqqoo sa'aatii namni jiratti jijjiira kan ijoolleen ifatti maal achii gaddisee kan baree mana kireessa fatee jiraachaa jiraaf magaalaa. Tole. Kaleessa kun sababa isaa jiru keessa kanneen gola gumbii golaa fi kaasanii hamma maasii moseen irra fatee jiru keessa kanneen iddoo warri keenya dirucha qotatanii nyaatan maaliif tokko kan gaarii jiranii amma sadarkaanitti gootaraa gumbii mana keessaa gootaraa alaa bonatiin sakatta'anii. Maaliif gootaraa sakatta'u? Maaliif gootaraa sakatta'u kan barbaadan isin yoo ta'e? Meeshaadha jedhuun isaanii kan jedhanii meeshaadha as kuustanii jedhanii sakatta'anii jedhani. Tole. Kanaa egaa jaarsi badaatti. Dulloomineen ijoolleen qe'ee waan hin jirree fi eessaatti waraqata maal qaala qabdu hin jenneeni. Tole. Garuu poolisii dhufuusaafi warri ijoollee warri achi magaala bulchoo sarataa bulchaarra jiran poolisii aanaa jira. Poolisii irraa dhufani poolisii Oromiyaa irraa kan naqani. Tole. Waraqata qabnaa mana murtii dhufu erga jedhanii akka duraan taanee yeroo sadarkaanitti fudhannaa dhugaan goonee gaaraa nu erganii dhiifama nu godhaa jedhanii deemanii naan jedhani. Isinitti immoo bilbilanii wanti egaa isin hojii jaarmiyaa keessanii hojii gaafatamummaa irra jirtu koree hojii raawwachiiftu kaafa'o keessa tokko kan jiraatan Finfinneedha. Amma quba qabutti maaliif isin bilbiluun hafnaani gara godina Shawaa Lixaa naannoo isin dhalattan maatii keessan dararuu maaliif deeman? Maali wanti kun? Maali keessa tokkummaa dhabalee warri kun
Egaa wanti kun iddoo adda addaatti waan itti fufaa jirudha. Keessumaa waggoota lamaan sadan kanaa haalli Oromiyaa keessatti deemaa ture. Gama tokkoon Oromoo mataa isaa iyyuu hubachaa hin turre. Karaa kaaniin Oromoo mataa isaatti Oromootu biyya bulchaa jira, mootummaan kun mootummaa Oromooti jedhee bakka itti dogoggora guddaa uumee akka malee Oromoo qoqqoodanii murni amma aangoo harkaa qabu kun Oromoo miidhaa ture. Ergammoo Haacaaluu Hundeessaa, weellisaa jaallatamaa fi qabsaa keenya ajjeesanii booddee wantoonni hedduun kan jijjiirame ta'uusaa argina. Baay'ee siyaasumti biyya sanaayyuu siyaasa Itoophiyaas ta'e kan Oromoo Haacaaluu wareegamu Haacaaluutiin duraa fi booda jennee laaluu dandeenya. Haacaaluun erga du'e siyaasni biyya sanii daran kan boora'e fakkaata. Keessumaa kan Oromoo immoo baay'ee baay'ee waan hammaate fakkaata. Oromoon bakka hundatti ajjeefamaa jira. Abbaa fi daa'imman, haadha warraa fi abbaa warraa bakka tokkotti ajjeesu. Kaan ajjeessanii bosona keessatti gataa jiru. Akka miidiyaa adda addaa irraa argaa jirrutti haalli waliigala biyya keessa jiru maal fakkaata? Keessumaa isin warri karaa nagaatiin qabsootti jirtanii dhugumatti haalli keessa jirtan maal fakkaata? Uummata keenyaaf maali wanni isin jettan maal laamtuuf? Tole. Maal argatu sanarraa? Bu'aan isaan buufatan maali? Bu'aan isaan kanarraa buufatan maali? Biyya ofii isaaniitii bulchaa jiran keessatti mootummaan darbe sun gaarii hojjete akka jedhu kan taasisaniif maal argachuudhaaf? Gama biraatiin immoo akkastaanan immoo kijibaan malee wal dhibdeen isaan jidduun jiruu jarumatu biyya bulchaa jira jechuun fakkaature? Hundi isaanii koo warra kaleessa qeerroo nurraa ariyatti dha kan nutti dachaa jiran ammoo.
Yaani dhugaa. Egaa gama kanaan immoo abdiin isin biyya sana keessatti qabaachaa jirtan maal fakkaata? Ree fakkeenya hooggantoonni karaa keessanis kan akka obbo Baqqalaa Garbaa fi Jawaar hidhamaniiru gama Adda Bilisummaa Oromootiin irra caalan miseensonni gadiiti hanga miseensota gumii sabaa hojii koree hojii raawwachiiftuu shan eegumii namoota baay'ee kan akka Jaal Abdii Raggaasaa, kan akka Jaal Mikaa'el Booran, kan akka Jaal Kennasaa, kan akka Jaal Gammachuu Ayyaanaa, Kaayyoo Fuufaa hedduudha. Akka yaasoo faan almost hedduun isaanii manneen hidhaa keessatti rakkachaa jiru. Haala akkasii keessatti sabni keenya immoo akka waliigalaatti maal keessa jiru? Abdii maal qaba sabni kuni? Tole obbo Olbaana. Yaa dhugaa keessan egaa wanni deemaa jiru dhugumatti hedduu garaa nama nyaataa. Egereen Oromoo yeroo hundumaa Oromoon qabsoo godhee wareegamaa dhooftu hundumaa kaffalee dhumarra gaafa gahe haalli hamtuun isa mudachuudhaan warri afaan qareeyyii warri arrab qareeyyii fudhachuudhaan uummata keenya dararuu bara baraanii. Egaa haala amma deemu kana keessatti keessumaa sochiin biyya keessatti egaa akka odeeffannoo qabnutti kan diddaan adda addaa deemaa jira. Fakkeenyaa fi diddaan yookiin immoo diddaan qoqqobbiin yookiin duulli qoqqobbii geejjibaa, duulli qoqqobbii gabaa fi kan kana fakkaatanis deemaa jira. Gama kaanii bakka adda addaatti immoo tarkaanfii mootummaan kudhi fudhachaa jiru akka malee tarkaanfii gara jabummaadhaan guutameedha. Walumaa galatti egaa haalli deemaa jiru kuni uummanni keenya maal gochuudhaa qaba? Isin akka hooggantoota kaafaawwattis haa ta'u ati akka nama dhuunfaa tokkootti dhaamsiti uummata keenya isa biyya keessa jiruufis ta'ee biyya alaa keessatti sochiin akka malee finiinaa jira. Keessumaa karaa dippiloomaasiitiin mootummaa kanaa guutumatti bakka dhabsiisaa kan jirudha. Wanni deemaa jiru walqunnamtiin jabaachaa jira. Gaafii Oromoo dhaggeeffachuutti jiru jechaadha. Wanti kun wal qabatee akka galma ga'u Oromoon sochiin isaa kun dhuma gahee ilmaan isaa nama inni barbaadu akka bulu gochuu fi
maaltu mala maal gochuu qaba akkamitti deemuu qabna jettan mee dhaamsii dhumaa isin qabdan uummata biyya keessa falaatifis. Amma waan nuti gochuu qabnu waan lama sadii. Tokko namni kamiyyuu otoo gaafa isaan ajandaa qopheessanii nutti kennan ajandaa isaaniitiin wal guuree bakkee yaalee gaafa isaan ajandaa nu qopheessanii nu waaman gaafa isaan ofii isaaniitti qophaa'anii nuun dhufanii karra keenya gubbaa yaa'anii akkamitti gadi baanu turummaa fudhan gadi yaa'anii gaafa isaan manatti galan immoo dachaalee kan otoo ta'ini namni keenya hundumtuu taa'ee jiru waa tokko herrega laallachuu bira jira. Maayiin inni kan laallatu hamma yoonaatti maaliif jennee waan nuti goone biyyi kun fiidbaakii maali nuu kennite. Jira jalqaba irraa kan yeroo baay'ee qabsoo Oromoo keessatti kan jiru namni isa kan balaaleffachuu malee rikoortii hin waliin jiru. Ani waa tokko balleessee dogoggore namni dogoggora koorraa balleessuu dhiise anaan kiristaayii godha. Kiristaayii godha. Daandii ol baanaan kaleessa irra deemee milkaa'u dadhabe. Hojii ol baanaan kaleessa hojjetee dalaga dhabe. Duwwaar biyya kana warra biyya kana bittimsuuf jiru biyya kana qorqee nyaate qabsoo Oromoo bittinnaa'e iddoo tokkotti sassaabee dhugumaa qaba. Lammaaf Duwwaar wal gargaaranii qabsoo kana gara fuulduraa qabsiisanii mooricha arganne. Mooricha arganne kana koottaa waliin itti jiraannaa jedhamees kenname biyya kanaaf kenname malee isheenyaan fudhanne. Warra hoogganamii mo'anii koottaa wajjin biyya bulchiinaa jedhan akkatti biyyi kun qarqara isaan dhiirti akkatti biyyi kun du'a isaanii hawwate qeerroon nu boona jiru ilaaluu ture jechuudha. Maal biyya kanaa goone inni kun immoo maal nuu kan falfee andaa'ima ta'ee wanta yeroo tokko tokko deddeebiin ammayyuu jireenya koo keessaa hin baane jira. Kolonii Abiyyi Saadaa biyya koo naa hawwate jedhee gaafa faranjii dideeru muudama faranjii keenyatee dideeru biyyi isaa garuu asii qixxee waraana biyya kanaatti lakkaa'amuu hin dandeessu amfiisiidha jetteetu. Indagana akkamii tokko irraa jalqabee ol barate goote. Kanaaf Oromoon kamiyyuu kan inni gochuu qabu ammaan booda dhaabbatee herrega abbootiin isaa hojjechaa turan herreguu qaba. Baruu qaba. Eenyu fiidbaakiin maaltu kenname? Lammaffaa waan hojjetamee darbeerra lammaffaa irra naanna'uu qabu. Tokkummaa Oromoo yaalmagarsaa bariinfaa. Ijaaranii awwaalanii Oromoo gargar amma nagaan yaaduun amantiidhaan maalii yaaduun awwaala isaanii sana hojii isaanii sana balleessuudha. Akka abbaatti yaaduun akka dhuunfaatti yaaduun hojii jeneraal taasisaa nuu jedhanii bu'aa isaanii aangoo isaanii dhiisuu isaanii sana herreguu ta'ee jira. Inni lammaffaa kan nuti gochuu qabnu hundumti keenya. Uummatti hubatan nuti illee ofii keenyaa iddoo jirrutti waan nurraa eegamu raawwachuu qabna. Dura waan nurraa eegamu raawwannee obboleessi keenya immoo waan isa irraa eegamu yoo inni raawwachuu baate haa gargaaru. Amma akka dargutti hundumtuu amma nuti biyya keessa jira miidiyaan hin jiru kana godhaa sana godhaan jennu. Mootummaatti yeroo tokko miti yeroo bitaan ol deddeebine. Inni irraa biyya kana keessatti maaliifi eenyutti dhugaa Oromoo dhagahu hin barbaada. Miidiyaan gadimoo fayyaalaa. Miidiyaan gadimoo walaalaa. Profeesaraan eeggata waan addaa hin dubbattu. Waan dursaba keessa jiru dhugaa jirudha. Biyya kana keessatti araara kennaa yoo jettan Oromoon komii kana qaba. Hojii Oromoo dhagaa jedhan namni hundumaatti yaa'ee akka hin jirretti maqaan jirre irra kaa'anii kan agarsiisan biyya kana keessatti namni dhugaa Oromoo dhagaa barbaadu hin jiru. Waan gaarii qaba.
miyan biye keessa otoo maqaa Itoophiyaa sana dhaatan akkuma jiru duula guddaa irratti bananii maqa balleessirratti jiru egaa miidiyaan keenya mokkum isin jettan hin jirtu ishiin jirtu iyyuu sagaleensaa qaqalloodha. Dhugaadha hedduu garaa nama nyaata kuni biyya sana keessatti Oromoon maali kan jedhullee gaafii akka namatti uumu godhaa wanni kuni bakka hundaa miidiyaan isaanii tokkoon tokkoon xiqqaa guddaa otoo hin jenne duula guddaadha kan isaan irratti barani keessumaa Piroofeesar Mararaa irratti waan isaan dubbatanii garuu waan isaan dubbatan immoo dhugaa dirree jiru kan uummanni darbaa dabarsaadhaan sirriitti beeku dhaloonni kan sirriitti argee beeku bartaateen kun eega ta'e waggaa 200 hin taane. Amma dubbiin kun dubbiin Piroofeesar Mararaaf dubbatame namni akka waan biraa irratti dubbatame dhagahu yoo bilu hin galuuf dubbiin. Sirriidha. Maal godhani manguddoota bakka waan biyya kana araarsuuf fidaa jedhani kan biyya kana araarsu Oromoon komii kana qabaa jedhani himani. Inaa waliin jaarsummaa rakkataa ta'e eebba Oromoo kana komii qabe nuti immoo komii kana qabnaa. Nuti dhugaa kana qabnaa ideensi dhugaa kana qabaatan jedhanii walitti fidanii isa araarroo isa dhugaan fudhatamuu qabu dhugaa kennuu dhiisu malee maal jettu barbaade galiga namni nuuf dhagahu hin jiru namni nuuf beeku hin jiru hojjennee itti duunee qabsoofnee gaafa nuti kootaatti biraa qajannu maqaa biraa nutti kennu ittiin biraa ta'anii ittiin balleessu. Egaa namicha kaleessa aangoo dabarsee kennedha fuudhanii daddarbatani. Lammaan inni achi bahee hojjetu isa lammaan kaleessa hojjetu isa inni eeggannoo hojjetu qotuu ni. Iddoo jirutti waan isa biraatti galu haa hojjetu ormatti miti kan quba qabu hundumtuu waan isa biraa eegamu yoo hojjetu inni qabsoo Oromootiif sagalee ta'uu danda'u yoo sagalee ta'e. Inni sagalee inni qabsoo Oromoo humnaan qabeenyaan gargaaruu danda'u qabeenyaan gargaare inni ogummaa qabu yoo ogummaa isaatiin gargaare itti muratee immoo mana hidhaa kana bara tokko hundumti kenna wal qabannee hidhanne ofiishiitiif immoo hidha tarsaati duroo barana waan caaluuti waan caaluuti manni hidhaa biyya kanaa guuteetu mana barumsaa keessatti namni kan hidhatamu. Kanaaf wanti lammaffaa nuti goonu walii beekuu qabnaa ega walii beekuu qabnaa wal dhaga'uu qabnaa waan nurraa eegamu hojjechuu qabnaa ani yeroo baay'ee taa'ee yaade kuma sababa maaliifi kan mootummaan jaarsa waggaa soddomaa maasii dubartiin kojoo mosee kotokotee keessaa baafate dhaqanii keessa barbaadu amma too kabirii gara ofiisaan jechi keessa meeshaa kaan deemi wantoota kana itti gaafatama ammoo ana namadda waggaa kotootu biyyaa eeleeleetu itti gaafatama deemi itti gaafatamaadhaaf kan jaba keessi gara hojjetan maal keessa akka jirru maaltu akka nuragaa jiru yoo wanni beeku baalle malee yoo karaa keenya ofii kenna dandeenye hojjenne malee hin tokko. Inni sadarkaan goonu beekaan ganama beeka. Inni baratu immoo hollaarraa ilaallatee barata. Yaa Waaqayyo fuudhana qajeelchi balballummaa hollaarraa barii jettee kan dubarre. Waan ta'ee ta'e uummanni walaa hin taa'ore dhaabbata hamma eenaatti uummanni Tigraay qabachaa jiru mootummaan kun bara otoo darbee jiru waan inni gochaa jiru dhaan hin jirin. Yuwaa isaa kumala baqqalee fulbaanatti mootummaa kana hin fudhan jedhanii baqqalee hidhan. Dabartoon garuu dhagee jiru sababni isaa maaliif uummanni Tigraay ijaarameera tokko ta'ee dhaabbateera. Uummanni wadaa kan keenya kunoo ji'a lama hin qabne ta'an obboleessa jeessanii awwaalcha dhoowwanii isa hidhan. Uummanni walaa isa dhagaru qaleessa qabee kara ijoollee isaa itti bate. Inni lama faaruutu goonu. Waan tuffatu illee gadaa walakkisuu illee walitti mokuu illee akka tokko hamma yoo naatti nuti qabsoo Oromoo gaafa oolan kan jiru kan hangi miti kun abbaa oolaa abbaa kun adamu dhaa jennee miti qabsoo Oromoo hin gargaaramu hin gargaaru waan jiru hojjetaa ture
Oganti amma gettani mo ya amma gettani mo toko garna grafik toko bidaran nagar amanti toko gayo mitori oromo ak toko gani bidaru ini dira angka de tibar ni de yadu yanutun nama ajeji nama itu salbadino nan dia ajeji hukum tetamo bete kana rata hasil ngeta ngeta dede bende wan dam dosta Anggora dan ayah itu benda. Jauh dan anggora hari teman. Jauh dan hujan itu. Anggora itu hujan. Dulu tu mereka terlepaskan ni. Ini akan kita bina karena bumi hujan dan itu. Mereka orang boleh kata siapa ni? Anak ada di situ kalau tak panjang. Obolbana waan akkamale namoonni hedduun akka qeeqatti kaasan tokko kaaftani fakkeenya fi amma sochi ala kanaa keessatti sagaleen akkamale guddatee kan jiru ni tokko abiyyi must go abiyyi irraa bu'u qabaa kan jedhudha akkuma isin jettan immoo yaaddoo namoonni baay'een qaban abiyyi gaafa bu'e eenyuun kaa'annaa eenyuun qopheeffannee irraa kan jedhu yeroo darbee miidiyaa sanallee maqaan dhahu miidiyuma oromoo keessaa gahas amal jadani fakkenya namota ka gaddu fa oto bakka abiyibu an yero jadani ndagaye bayir rifatti akasa bakana atti samni miliona shanta macala jennu akamitti nama bakka sana nubudamne orma makado fna media kenya rattifa wantona kasina mayachi so wanni sinjetan kun nama waamba ye nama yachi so da wankana sina ka jarmi atti want of kope sajir tanjirtu ke somale ke suma jarmi onni kenya warri gurguddon biya ke satti dagetis qabdani fi la farato jechajir tanguni
Nanda tanggur rakyat era, ayam mara tanggur rakyat era. Anak tu ahli orang berada di, tenaga ada semua tu. Kuntilan kerja ni mu, itu kalau kita bukan dengan, dengan nama hukum kita, dengan nama hukum kita, kita ijarah kawan kita ni, dengan ijarah kita, anak tu kita kena berusaha kita, baru ijarah kita kita kita. Nang berdua, baru kita ijarah ni mu, tapi kalau kita muda, kita kena berusaha. Tole heddu heddu galatoma obolbana lelisa misensa kore ujira wachiftu kafao yokinimo ofisi ega hala matike samuda tefi kesumamo wan seran ala kamani murtimbe gne namoni maka polisi adda oromia jeduni mana matike sani de mani dararudan soda chisudan sakata gudani hala sanarat sinaso sizne ega jiddu timo wana ala biya kenya kesati de majiru kesuma barat insa yokin mo dadda kaminsa siyasa biya sana kesati de majiru ra wan tuku tuku mari anni yero bira balina wan jiru walitti de bina ega dawoto ta kenya fi daggefato ta kenya kan dawocha fi daggefacha turtan kuni media dadda ci oromoti kan sini ko pese ani chala iluti garu jiddu ti obolbana damsa duma yo qabattani wan ummata kenya jettan charra tuku siri kenna Tole ega edu fayata galan ni kesan bilisumma ha ta u umman ni kenya naga argate isinis wanit ifa janifi naga tasgabbi bilisumma demokrasi folkituma umata kenya sana fa ta u ega da wato ta kenya kan dagge facca turtani media dadacce oromoti kawanimo wajina sa'a turre misensa kore ujira wachiftu kafao akkasumas yero adda adda timanne ni da Ethiopia ke satti darara gudda kan arga turani fi yero amma mo mati sani de mani halanta ni ser male dan kan manasakatta na jidani manguddo ga satti temishani oli abbay sani le akadarara ni fi rakko adda adda ngisa akajiran kan dagenyin isan dubisne ega kesumman ke nyo bolbana le lisati fayyata hora bula de bana sinin jenna ulfada media addacha oromo addacha oromo media
የፈኖ ሚዲያ ኬንያ ኦሮሞ ፊ ኦሮሞማ ኦሮሞ ፊ ኦሮሚያ ኦሮሚያ ገዳፊ ዱዳ ሲያሳፍ ዲነግዴ ኦሮሞ አዳፊ አርቲ ኦሮሞ ሴና ኦበሩ አመንታ ፊ ዱጌፈተ ኦሮሞ ቤኩም ሰገነማ ቲንጉተሜ ደሎተ ሃራ በርሲሱ ፊ ኤኙማ ፊ ማሉማ ሳኒ ቲምቦናኒ አከ ጉደተን ኮደማታ ኬንያ ባቹ ዮተኡ ሰገንታሌ ሃለ ይሮሊ ወልቀበተን ዲስነ ሰገሌ ሃዋሰ ኦሮሞ ዲያስፖራ ፊ ከኑመተ ኬንያ ቢየከሰ ጅሩ ወልት ቅንዴሱ ኩኩማ ሰባፍ ኒውጅ ayun kenya oromo bliso me argu fi oromian wala bonte oromon ababiyum masa akadu gonfatu sagale tawla samni kenya oromoda afan kenya afan oromoti bi kenya oromiana adafi afan kenya faya fi maluma kenya media tadach oromo tadach oromo media presence ያ አደጨ ኦሮሞ አደጨ ኦሮሞ ሚዲያ ፕሬዘንት የፈኖ ሚዲያ ኬንያ ኦሮሞ ፊ ኦሮሞማ ኦሮሞ ፊ ኦሮሚያ ገዳፊ ዱዳ ሲያሳፍ ዲነግዴ ኦሮሞ አዳፊ አርቲ ኦሮሞ ሴና ኦበሩ አመንታ ፊ ዱጌፈተ ኦሮሞ ቤኩም ሰገነማ ቲንጉተሜ ደሎተ ሃራ በርሲሱ ፊ ኤኙማ ፊ ማሉማ ሳኒ ቲምቦናኒ አከ ጉደተን ኮደማታ ኬንያ ባቹ ዮተኡ ሰገንታሌ ሃለ ይሮሊ ወልቀበተን ዲስነ ሰገሌ ሃዋሰ ኦሮሞ ዲያስፖራ ፊ ከኑመተ ኬንያ ቢየከሰ ጅሩ ወልት ቅንዴሱ ኩኩማ ሰባፍ ኒውጅ አዩን ኬንያ ኦሮሞ ብሊሶ ሜ አርጉ ፊ ኦሮሚያን ወለቦንቴ ኦሮሞን አባቢዩማ ሳ አከዱ ጎንፈቱ ሰገሌ ተውላ ሳምኒ ኬንያ ኦሮሞዳ አፋን ኬንያ አፋን ኦሮሞት ቢ ኬንያ ኦሮሚያዳ አዳፊ አፋን ኬንያ ፋያ ፊ ማሉማ ኬንያ ሚዲያ ታደች ኦሮሞ ታደች ኦሮሞ ሚዲያ ፕሬዘንት